kitaabaa akkana jedha. Baabu tafkiiri, baaba tafkiiraati jedhama. Baaba tafkiiraati. Tafkiira jechuun gallallaaliinsa yookiin xiinxaluu jechuudha. Baabu tafkiiri baaba gallallaaliinsaati yookiin baaba xiinxaliinsaati gadi lallaalanii hubatuu jechuudha. Fi caziimi makhluuqaatillaahi ta'aalaa guddina uumaalee Allaha ol tahee keessatti baaba gallallaaluuti jedhama. Baabuun kuni baaba في التفكير في التفكر قلالين سكيسة أنو كايمة يوكي xiinxaluu yookiin hubatuu keessatti jechuudha. Gallaaltee hubatuudha. Bitahriik al-aqli aqlii dalasiisuudhaan jechuudha. Aqlii dalasiisuudhaan xiinxala gochuu jechuudha. Aqlii dalasiisuudhaan xiinxala gochuudha. Fi caziimi makhluuqaatillaahi ta'aalaa guddina uumaalee Allaha ol ta'e keessatti gallallaaluu jechuudha. Ofanaa addunyaa akkasuma dhumiinsa duniyaa keessatti baaba gallallaaliinsaati. Dhumiinsa addunyaatii fi وأهوال الآخرة تنقو آخرة نما مدتنون دكيست باب قللالو ستنوف خايمي آتي وصائر أمورهما شوف هالوان الدنيا آخرة كيست اللي باب نوف خايمي دا شوف قللالينسا الدنيا في آخرة كيست باب نوف خايمي دا جدا وتقصير النفس أكسمة لسما لبو كيست نوف خايمي دا talisummaa lubbuu keessatti yookiin gabaabbatuu lubbuu keessatti jechuudha. Watahdhiibihaa lubbuu qulqulleessuu keessatti ammas baaba nuuf kaayameedha. Gallallaaliinsa lubbuu qulqulleessuu keessatti lubbuma qulqulleessuu keessatti jechuudha. Wahamlihaa lubbuu kakaasuu keessatti baaba nuuf kaayameedha. Alal istiqaamati ragga'iinsa irratti yookiin ziqii irratti yookiin sabaata irratti jechuu istiqaamaa siraata almustaqiim irratti ziq jechuu irratti lubbuu kakaasuuti jedha. Baamni kun kanuu kaa'ameetu jechuudha. هذه الترجمة عقدها الإمام النووي رحمه الله تعالى عقب باب الاستقامة. باب استقامة بودان وني باب تفكرا كان استئانسيه ديف إمام النووي تفكرا كان كيسا وان المنما استقامة dhugoomsuu irratti nama kakaasutu jira. Yeroo istiqaamaan dubbatame istiqaamaan kun maali? Istiqaamaan maal akka ta'e baranneeti jirra. Egaa waan akka ta'e baranne istiqaamaa maalummaa istiqaamaa eega beeknee istiqaamaa kana namni akkamitti harkachuu danda'a? Istiqaamaa kana akkamitti harkachuu danda'a ilmi namaa inni jedhu gaafii sammuu namaa keessa dhufa jechuudha. Saniif alaa wahuwa tafakkuru istiqaamaa kana namni tafakkuraanii harkachuu danda'a. Tafakkuraanii istiqaamaa mirkaneeffatuu danda'a jechuudha. والتفكر عبودية من عبوديات القلب المطلوبة من المسلم أن يعتني بها. تفكر كن يوكيتين تلون جللالون كن عبادة علمنا ما قلبي ساتين hojjetu dha jechuudha. Ibaadaa ilmi namaa qalbii isaa kana dalasiisuun sossoosuudhaan aqlii isaa sossoosuudhaan uumaalee rabbii kana gallallaaluudhaan wantoota tokkummaa rabbii irratti nama qaceelchan kana laaluudhaan ilmi namaa namni muslimaa istiqaamaa gonfatuu danda'a jechuudha. Istiqaamaa harkachuu danda'a jechuudha. Kanaaf namni islaamaa kamuu ibaadaa qalbii dagachuu hin qabu, dhiisuu hin qabu, itti yaadda'uu qaba. Faayidaan isaallee guddaadha. Tokko faayidaalee gurguddoo inni qabu keessaa tanquulu al-abda min al-ghaflati ila al-dhikri ilma namaa daguu irraa gama rabbi yaadatuutti rabbii fi wallaaluu irraa rabbii fi beekuutti rabbi irraa dagatuu irraa gama rabbi yaadachuutti ilma namaa geessiti jechuudha. ومن النوم إلى اليقظة akkasuma hirriba irraa nama kaasti jechuudha. Hirriba irraa nama dammaysiti jechuudha. Tafakkurri kun jechuudha. ومن الجهل إلى العلم wallaaluma irraa beekumsatti si geessiti. ومن التقصير والتفريط إلى الإقبال على الله سبحانه وتعالى رب الرا غرغلوف عبادة ربي ديسو الرا أكنا من تعارض يباتي كما ربي دي بيونا مغوتي. ومن الانحراف إلى الاستقامة ديدا قرى عبادة الرا دمك جلو الرا الله الرا فقاتشو الرا استقامة رتي نما كاكاست استقامة نما جيست ماليسين تفكر كن يجورا تفكر عبادة قلبي كان مني سيدان ربي في جبرون يجو كان مني سيدان ربي في جبرون
laalcha gorfaminsaa yoo kalaalu tahe tafakkura gorfaminsaaf jecha namni gorfamu yoo waan lallaalu kana gorfaminsaaf kalaalu tahe ibaadaa godhaa jedha jechuudha. وأشار المصنف رحمه الله إلى 4 مجالات wantoota 4 kan keessatti ilmi namaa tafakkuruu qabu Imaamu Nawawiin baaba kana keessatti nuuf dubbatanii jechuudha. Wantoota 4 kan ilmi namaa ittiin rabbii fi gabbaruu qabu istiqaamaa ittiin mirkaneeffachuu danda'u waa 4 dubbatanii tokko عظيم المخلوقات guddina uumaalee Allahaa aqliidhaan xiinxaluu gallallaaluu aqlii fiitiin jechuudha. Aqlii fiitiin guddina akka arshii fa'aa akka samii akka kursiitii fi dachii fi wantoota biroo guddoo ta'an hunda lallaaluu wantoota mul'atanillee kan mul'annillee addaallati alaa kamaali khaaliqihaa akkamitti rabbiin bareedaan akkanatti uume jalqaba akkamitti argamsiise manni hundi yeroo ijaaramu masarata qabame bu'uura irraa eegale qaba. Samii hoo dachii hoo arshiin hoo akkamitti kana hunda dandeettii rabbii beekuutti si geessa jechuun inni lammaffaan gabaabina duniyaati. Gabaabina duniyaa akkasuma dhumiinsa isiitii fi daddaftee akka libsuu ijaa keessatti dheengadduma namni ati beektu har'a irraanfatte jechuudha. Wakathrati humuumihaa wa gumuumihaa yaanni nama baay'achuu addunyaa keessatti addunyaan ganda yaada cinqii ta'uu isii wa'annahaa laa tatimmu li ahadin namni haga fedhe yoo qabaate haga fedhe yoo gammade illee nama tokkoof addunyaan biyya zalaalamiitii miti jechuudha. Dildila siraaxaatii jechuudha. Dildila siraaxaati akkasuma akhiraadha. Akhiraa fi ni'maalee rabbiin akhiraatti namaaf qopheesse ni'maalee jannata keessatti argamanii fi jireenya akhiraatti xiinxaluun akka lubbuun namaa gama rabbii deebitee hojii gaarii irratti jajjabaattu istiqaamaa akka qabaattu siraaxal mustaqiim irratti akka dhorkitu nama gargaara jechuudha. Inni biraa wanni namni ilaaluu qabu wanni namni xiinxalee tafakkuree istiqaamaa ittiin argatuu qabu wantoota 4 musannifeen as keessatti akeeku keessaa nafsiidha lubbuudha jechuudha. Akkuma waan akhiraa yaaduu qabu ayatoonni quraanaa kan rabbiin xumura ayata nabi Muhammaditti buuse keessaa tokko maali? Guyyaa akhiraa sodaatudha jechuudha. Guyyaa akhiraa ka fuula ilma namaa dura jiru kana sodaatu rabbii fi sodaatu guyyaa saniif qophaa'udha jechuudha. Lubbuun ifii akkami boruuf guyyaa saniif hoo qophooftee jirti? Limaadhaa khuliqat maaliifin uumame? Kamittiin uumame maaliifin uumame? Hal qaamat bimaa khuliqat waan uumamteef raawwattee jirti? Haqa waan uumamtee guuttattee jirti lubbuun kana laaluu qaba ilmi namaa. Wantoota 4 kana yoo kalaalu ta'e istiqaamaa mirkaneeffatuu danda'a jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa rabbiin ol ta'e akkana jedha. Qul jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammadu mushriktotaan ummata keetiin jedhiini. Innamaa a'idukum ani isiniin gorsa jedhiini. Innamaa a'idukum ani kanin isin gorsu biwaahidatin tokkichuma bichaanin isin gorsa qooduma tokkoonin isin gorsa. Qooda tokkoonin isin gorsa. أن تقوموا لله مالسين وهي إسين أن تقوموا لله سن ربي قاتني دابتودا ربي فكودا سن ربي دابتودا فدي تيسن ديستني فدي كيسن الرا بلسة تاتني ربي قلته قفاف كهودا مثنى لما نفرادا فتكاني اللي متمتات اللي فما كيسنيف rabbi ol taheef dhaabbatuudha ummata tafakkaruun eegasii gallallaaluudha xiinxaluudha hubatuudha gallallaaluudha jechuudha maal maa bisaahibikum min jinnatin nabiyyicha Muhammad kanatti waa maraatummaan hin jirtu xiinxaltee rabbiif dhaabbattee kanatti nasihaa isiniif dhaamsinan isiniif dhaamu kanaadha eegasii siiraa nabi Muhammad saahiba keessanii kana xiinxaluudha qabdanii aqliidhaanii jechuudha. Aqliidhaan xiinxaluudha qabdanii jechuudha. Namni kun nama amanamaadha moo kijibaadha? Hagam tokko dhugaa dubbata. Inni kun nabiyyi ta'uudhaaf xiinxaluu qabdan jechuudha. Maraatummaan akka ittiin jirre hubatuudha qabdanii maraatummaan ittiin jiru. In huwa illaa nadhiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin guyyaan qiyaamaa cadaabni jabaan sun osoo hin dhufne guyyaa san dura guyyaa saniif akka qophooftan qofa isin gorsuudha gaheen isaa malee وأن براتمته وقال تعالى ربي إني جد إن في خلق السماوات والأرض
سمي تربني دجي تربن ومكيستي واختلاف الليل والنهار والأبه الكني بويا كيستي بيتي قرآتشه وفي هداتو قبابتو ديرتو هل كان ديمي قيان سينو قيان ديمي هل كان سينو كيستي لآيات قرص عجائبات جرى لأولي الألباب والرعقلي نجيا كبنيت قرص بريدا داتو جرى الذين والرعقلي قاري كبن صنو يذكرون الله ور ربي في ذكرني ور ربي في يادتني ور ربي في يادتني دم ذكر مطلقا يرو هندا جيتشو ذكر مطلقا كنما هندا karaa godhamaa ta'edha. Zikrii rabbii kun gosa lamaa miti. Zikrii muqayyadaati jira. Kan yeroon daangeffamaaf lakkoofsaan haalaan daangeffamaa akka ta'e hedduudha. Akka zikriilee salaataa, rukuu keessaatii fi sujuuda keessaa, salaamata boodaatii fi zikriilee hedduutu jira jechuudha. Zikriin akkanaa kun muqayyad jedhaniini akkuma dhuftetti malee akka feetee fi tawassu'a taatee keessa fiiguun hin danda'amnedha jechuudha. Akka feetee ifumaaf keessa fiiguun hin danda'amnedha. Zikriin kun ammoo sadarkaa keessatti akkaataa taammaatu jira, naaqisaatu jira. Sadarkaa qabaa jechuudha. Sadarkaa qaba. Sadarkaa taammaadha kan jedhamu ta qalbii fi arrabaan illee jedhamu. Arrabaan illee rabbi zakkaranii waan arrabni jedhaa jiru, waan arrabni dubbatu kana qalbii wajji jiraachuu jechuudha. Xiinxalaa wajji jiraachuu. Zikriin naaqisa jedhamu ammoo ka qalbii qofaan rabbii fi zakkaranidha. Qalbii qofaan jechuudha. Ilmi namaa akkuma hundattuu rabbii fi yoo zakkare bareedaadha. Ka qalbiidhaan wajji jiraatu immoo irra bareedaadha. الذين يذكرون الله والرسول الله ذكرني قياما وقعودا تاهنس دابتني تسوى على جنوبهم جنات ساني ترتل ور الله ذكرا ويتفكرون في خلق السماوات والأرض وما ليس ميدتي تربني كيست ورقل اللالني ورتين تلني قائلين جدوها لتأنين ربنا يا ربي كين جدوها لتأنين تلني تجده ربنا يا ربي كين ما خلقت هذا باطلا تربا سميدتي فناتي بلا شفواه أمن والرجلا سن ما خلقت هذا تربا سميدتي فناتي واهن أمن باطلا بلا شفه أمن سبحانك يا ربي أتقل كل اتفقنا عذاب النار عذاب الجاجبات يا ربي مكيس وحجدني ربي في ذكرني ده وقال تعالى الله أنا مسكن يدا أفلا ينظرون أن سجر ما قد لله لما لا لسد لله إلى الإبل كما قال ما لا كيف خلقت كت وما قال جائبا ما لا وما قال ما لا كت حلالا لا وإلى السماء قرسمي ما لا كيف رفعتين كسين زبا ملت وقودا تكن ما لا زبا معنات دندتم الله بغير عمد ترونها وتبانا ملا ليركول دوجر عنجر سامي بريد دموني أقرر وإلى المدعبس وإلى الجبال جمجارات اسم الله كيف نصبت كتدابم تكن ما الله لدابين ساجايبا بريدا كان يوتيوب أبو جرا غاريد كان وإلى الأرض جمدت اسم الله كيف سطحتين كتبا لفهمت كان ما الله لا لا دتي لنا كتبا لفهمت فذكرين قرسي يا إرجماك يا محمد أتنا قرسي إنما أنت مذكرنا قرسادا إنما أنت أتواهنتان مذكرنا إلا مذكر قرسا ملوانتان جهين كتجافة مكي قرص ما قرصتين هو أتنا قرسي أمة وقال تعالى ما رب نلتهي كنا جدا أفلم يسيرون سمايان هياني سجر إن ديمني في الأرض دجي في سبيل لفا كان الرما هنديمني فينظرون كلالني فما هنديمني ديمني لالني سا وما ربي جتشودا ديمني لالو دكبن ديمني لالو دكبن ديما لالا ميلان جتشو ديمن سكونيس أكاتا لما سير بالقدم وسير بالقلب قلبي في ديم سكوني ديم سميلا ديم أست جامع قلب من تأمل جتشودا جتشودا تفكر جتشودا قللالو دا جتشودا قلال وقالت داري والآيات آية وان في الباب باب كان كيست كثيرة
والآيات آية قرآنا في الباب باب جل اللالنسا تفكيرا كيست دبة كثيرة باية هدو هدو للقوصة لكاوم ملت ومن الأحاديث حديث الرامو الحديث السابق حديث دبر سنسن الكيس بيكا نما من دان سهون ملبو فيه سابق قرة أصبر قرة من جيشون أصبر قرة من namarra beekeetti qophaa'e namarra beekeetti yaadate bakka jiru maaliif akka dhufe maal akka hojjeteef maal akka dhiise maal akka bareecheef maal akka balleesse nama qorateedha jechuudha. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu. So guyyaa sanin hisaabamne har'uma ilaala har'uma ilaala akkatti jirtan eessa keessa maal keessa akka jettan isin hojii keessan illee ilaalaadha. Ilaalaati hojii keessan bareeffadha. Hadiisni daqiiqaa ta'u ma'anaan isaa bareedaadha jechuudha dabarsinee jirra. Haadaa wallaahu a'lama. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب بركاته سهاكاو ورقل لله لسوم ربي رب نهاقود استقامة وجواب الكفتو فينجها باب سنرد كبلتنيتي